laaqanni tolaa hin jiru. Ashama yooyyaa jechuu hin daganne akkam nagaa jirtu dhaggeeffattootni yoobsan arguu YouTube. Ani yoobsan Abbabeeti. Har'a immoo mata duree nama barsiisuu fi nama hubachiisu jedhee qabadhee isiniif dhufeetiin jira. Hanga xumuraatti na waliin ta'a. Eegaa laaqanni tolaa hin jiru jedha mootii tokkotu. Seenaan kunis akkas mootii tokkotu gorsoota isaa ofitti waamee ogummaa jireenyaa dhaloota egereef barbaachisaa ta'e barreessanii akka fidaniif yookiin ol kaa'aniif gaafate. Gorsitoonni yookiin barreessitoonni kunis yeroo dheeraaf dhimma kana irratti hojjechaa erga turanii booda kitaaba guddaa barreessanii gara mootichaatti fidan. Mootichis hojii gorsitoota isaa kanaa wayita arge. Barreeffamni keessan baay'ee dheeraa waan ta'eef namootni dubbisuuf ni nuffu. Kanaaf gabaabsaatii barreessaa natti fida jedhee ajaje. Gorsitoonnis hojicha irra deebi'anii hojjetanii boqonnaa tokko qofaatti gabaabsuun ammas mootichatti fidan. Mootichis boqonnaan tokko ammas baay'ee dheeraadha. Boqonnaa tokko miti, fuulli tokkoyyuu ni dheerata. Kanaafuu ammas gabaabsaatii fida jedhee ajaje. Dhuma irratti gorsitoonni kuniin barreeffamicha hima tokko qofatti gadi gabaabsanii mootichatti fidan. Himni kunis mooticha quubsee jira yookiin garaa isa gahee jira jechuudha. Himichis laaqanni tolaa hin jiru yookiin no free lunch kan jedhu ture. Ogummaa guddaan mootichi dhaloota egereef dabarsuu barbaades hima kana tokkitti ture. Laaqanni tolaa hin jiru jechuun wanti tola argamu hin jiru jechuudha. Karaa biraa waanuma hojjette yookiin hammum teessu. Akkasuma jireenya keenya keessatti hojii jalqabne tokkoof kutannoo fi abdiidhaan haga xumuraatti yoo irra deddeebiidhaan shaakallee fi irra deddeebiidhaan yoo hojjenne xumura irratti firii gaarii fi firii bareedaa argachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf dhalootni dhufu yookiin dhalootni labataa labatti darbuudhaaf osoo hin hojjetiin taa'ee nyaachuurra hojjetee yookiin itti xumura irratti galma ga'uu akka dandeenyu beeknee wal bukkee haa dhaabbannu, wal haa jajjabeessinu. Like, share, subscribe ammas irra deebi'an isiniin jedha. Na jajjabeessaa, na bukkee dhaabbadhaa. Yaada jalatti na barreessuu hin dagatiinaa. Galatoomaa ani yoobsan Abbabeetii. Yoobsan arguu YouTube chaanelii koo waan daawwattaniif, waan hubattaniif guddaa galatoomaa.